Sababa ajjeefamu artist Haacaaluu Hundeessaa hordofee rakkoowwan nageenya godina Arsii Lixaatti mudateeniin lubbuu namaa fi qabeenyarraa miidhaan cimaan qaqqabee jira. Yakkaawwan akka godina Arsii Lixaa fi magaalaa Shaashamanneetti ta'anis qorachuudhaaf korri abbootii alangaa federaalaa fi poolisii federaalaa dabalatee abbaa alangaa waliigalaa naannoo Oromiyaa fi kan godina Arsii Lixaa fi akkasuma poolisii godina Arsii Lixaatiin deeggarsa hawaasaatiin qorannoo yakkaa itti fufanii jiru. Komaandar Darajjee Baayisaa ajajaa poolisii godina Arsii Lixaa yoo ta'anii yakkaawwan lubbuu namaa fi qabeenya irratti raawwatan keessumaa magaalaa kanneen akka Nageellee Arsii, Aanaa Gada Basaasaa, Aanaa Qoree fi magaalaa Shaashamanneetti lubbuu namaa fi qabeenya irratti miidhaan cimaan qaqqabeeraa jiran. Qaamolee nageenyaa poolisii humna addaa Oromiyaa irrattis miidhaan qaqqabuu nutti himan. Shakkamtoonni yakkaan shakkamanis namoonni 873 to'annoo seeraa jala oolfamuu nutti himan. Dhugaadha waan godina kanatti mudate waan suukaneessaadha. Waan diinni itti yaadee haa ta'u jedhee qabeenya uummataaf lubbuu uummataa irratti karoorfatee qabeenya barbadeessee lubbuu uummataa baay'ee bahee qaamni nageenya iddootti lubbuu baay'ee nu jalaa bahedha jechuudha. Akkuma waliigalaatti akka godinaatti qaama kana raawwate haa ta'u jedhee qabeenya uummataa sabiif sabni akka walitti bu'u. Amantaa fakkeessanii amantaa fi amantaan akka walitti bu'u irratti hojjetan kana hojii olaantummaa seeraa yeroo ammaa kana irratti hojjetaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Qaama nageenyaa keenya humna addaati. Aanaa Siraaroo jedhama. Hojii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf jecha otuu socho'aa jiru karaa irratti eeganii rukutanii lubbuun nama lamaa achitti nu jalaa bahe jechuudha. Qaama kana godhu hawaasa keessaas gara nama 16 lubbuun. Kan darbani nama akka godhe garuu funaannee gara seeraatti dhiyeessaa kan jiru ta'uu isaati yeroo ammaa kana. Obbo Malkaamuu Nagarii mana hojii abbaa alangaa waliigala Oromiyaatti garee qorannoo yakkaati. Yakka raawwatame loogii tokko malee qaamni yakka raawwate seeratti dhiyaachuudhaan tarkaanfiin barbaachisaan akka fudhatamuuf qorannoo geggeessaa jirraa jiran. Gareen kunis kan inni hojjetu walumaa galatti uummata bakka kana jiraataa jiru Oromoos haa ta'u saba biraas haa ta'u. Miidhaa qaqqabe sana adda baafatee yakkamtoota adamsee seeratti dhiyeessudha. Obbo Zarihuun Dhugumaa itti gaafatamaa mana hojii abbaa alangaa godina Arsii Lixaati. Akkaataa qorannoo geggeessineetiin jedhan meeshaaleen saamamanis ta'eetii qabeenyi mancaafaman irratti kan hirmaatan faayidaa dhuunfaatiif jedhaniiti malee kanneen qaama hawaasaa tokko qofaa bakka bu'an mitii jedhan. Hawaasni saba kamiyyuu keessumaa hawaasni dhalataan Oromoo. Naannoo kana jiru kuni kan saba keenya irratti xiyyeeffatedha. Kan uummata kana maqaa xureessuuf yaadamee raawwatamedha. Kanaaf nuun bakka bu'uu sadarkaa jedhuun haalli itti balaaleffachaa jiran jira. Haalli itti dabarsanii kennaa jiran jira. Namoota meeshaa fudhatan sadarkaa abbaa gadaatti ijaaramanii qabanii haalli itti deddeebisan jira. Kanaaf qabeenyi saamames deebi'aa jira jechuudha bal'ina. Kana kana taasisaa jiru qaama nageenyaa qaama haqaa callaa osoo hin ta'in. Qaamuma hawaasaati jechuudha. Hawaasni guddoo mufatee jira gocha kanaan. Kanaaf kuni saba biraa irratti kan raawwate otoo hin ta'in nu diiguu misooma keenya balleessuudha. Magaala keenya gubatee sadarkaa jedhuun haalli itti hawaasni itti dhagaame kaasaa jiru jira. Qabeenya bades ta'ee lubbuun baay'een kan bahe irra caalaatti kanuma uummata Oromooti jedhan Obbo Zarihuun. Amma qabatamaan wanti namaa hin galle jira. Yoo dhaabbata daldalaa gurguddaa argitu warra giddugala gabaa gaafa laaltu kakireeffatee keessa jiru akka jirutti Oromoo. Kakireeffatee keessa jiru akka jirutti Oromoo. Yoo bildingii dhagaa caccabsanii keessaa muka gubatu baay'eensaa akka Oromooti jechuudha. Amma gaaffisitti taa'aa jechuudha. Saba giddugaleessa godhate moo hin godhanne wanti jedhu kanaa qorannoon kan adda baafnu akkuma jirutti ta'e jeequmsa kanaan rakkoo kanaan saba kamiyyuu ol caalatti kan miidhame Oromoo jechuun hin danda'a. Saboonni biraa miidhamanis jiru. Oromoonis bal'inaan miidhamee jira jechuudha. Obbo Tolaa Jaarraa abbaa alangaa waliigalaa federaalaa irraati. Namni sababa haaloo irraa qabuuf yoo eeruu kenne hojii qorannoo keessatti akkamiin qulqulleessituu jennee gaafanne. Yakka kana keessatti eenyu fa'atu hirmaate waan jedhu ragaadhaan ragaa namaatiinis akkasumas ragaa elektirooniksii adda addaa kan waraabameen dhimma kana qulqulleessuudhaaf itti deemaa jirraa jechaadha. Qabeenya bades ta'ee lubbuu darbeef itti gaafatamummaa kan fudhatu yakkamtoota kanneenii jedhan.
kabar badamu namni yakka hujjete sadarka yakka hujjete takkatti gafatamu carra kanan yakka mana kamban kaya karabat ya awate dugu game sira takkariatu kan kulkullu ta emmo calqabayu kulkullu da sababni ni adabamu injiru antae fi qoranno kenya bilchinan geggesun nama yakka ma fi kulkullu adabasuf qindominan hujjete majiraachu yakka mto ta kanni namo barsisu danda adabbi akasi adabbi sirrite akarratti fudan olantumman seera akakabajamu barbad kamida me qofa miti kamida min ille soda ke sejirawante soda san ke sabahu olantumman seera dirqama yechal tokumman ceumsa biyaftum sunu murte sadajdan namonni obenni dubise tokko akalu baqala